Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akkam nagaa jirtanii hordoftoonni keenya hunduu bakka jirtaniin nagaa nu jiraadha. Fayyaa ta'aa nageenyi rabbii isinirratti taa'u jecha. Warroonni YouTube keenyaaf haara taatan maatii ta'a. Warroonni maatii taatan immoo share gootanii hiriyoota keessan biraan yoo geettan anaafis hamilee ta'a. Isiniifis ana gargaarsa ta'a jechuudha. Achumaan immoo yaada keessanillee naa barreessaa. Like gochuudhaan guddisaa jedha chaanaalli kun chaanaala keessanii itti aansee hadhaa waan haaraa tokko isinii qabadhee dhufee wantoonni as bira argitan kun wantoota na barbaachisu as biratti kun dinnicha affeeleeti dinnicha irraa bocee affeelee akkana qopheessee soogiddeetti godheera yeroo affeelu itti aansee kun asitti timaatimiidha asitti immoo zinjibila ishii xiqqishuu isiiti qodaa isaa irraa laaxee jira kun qullubbiidha asi shunkurtiidha kun immoo asitti makallashaadha qimamii jechuudha kun illee asitti kororimaadha itti aansee kun sooqidda asiin immoo ka jiru kun amsuuda gurraacha jechuudha asitti kun ka argitan daakuu ruuzaa gingilcha asi qopheessee jira daakuu ruuzaati kun daakuu zinjibilaati kun qunda barbarreedha kun immoo qullubbii daakamaa jechuudha. Asitti kuni barbaree baay'ee xiqqoo waan barbaachisuuf barbareedha. Amma gara hojii keenyaatti ceenaa. Isin immoo share gochuun dagatina. Hayyee kun amma as biratti maashina fayyadamaa daddafuuf jedhee maashina fayyadamaa harkaanis fayyadamuu dandeettan jechuudha. Amma maal goona dinnicha duratti isaanii dinnicha dura qopheessisan itti nam'a. San booda dinnicha eegatti nannee booda maashinichi keenyatti banneeti. Haga inni wal fudhatuu fi hin eeyna. San booddee irraa cufnee kan irraa bannee daakuu itti nanna. Hayyee amma lixiin bukoon dura bukeessine kunoo bukoo akkana jiru kana ta'ee jira kunoo akkuma agartan eega kana akkana ta'ee booda daakuu xiqqoo daakuu adii xiqqoosi asirra kanatti firfirsinee akkan qabanneef jechuutti hin qabanneef maal goonaa xiqqeessaa hagan wannuma haganaa kanniin kukkutaa kunoo akkanuma goonaa jechuu geengoo akka geengoo ta'u akkana goonee asumarratti xiqqeessaa daa'imman hedduu jaalatti namni daa'imman qabdan warri faamilii nyaata ajaa'ibaati moo Hayyee amma isa akka dura isin mul'isanii hojjedhee geessara maal goone amma maxxanshaa irra kennee jirra istoofii keenya itti bannee sana booda zayitii itti nanna zayitiin haa oo'u baay'eellee guddisnu baay'eellee xiqqeessinu hayyee amma zayitiin keenya oo'ee jira maal goona kuno hunda isaatu akkasitti akkana waliin ga'ee jira kuno زيتين أو ودبا فني بودا صوتا جنة إني أسمان زيت اللي قطعته مان كيس أبوسنا يجو أكم أرجتان كنا فنو أكنا دم فاجر زيتين حاجة إني ديمتو صوتا جد أجر جلجنا أصبرت وانتي تكيسي كنا أدفع فجيسي تقول إيه في والبرت yoo guddisaniitti godhanii iddoo tokko wal ga'e hin dhowaa jechuu akkuma badaa dhooha zayitiin mana hunda wal ga'aa waan ta'eef saniif of eeggannoon as bira akka hojjetamu zayitii akkan dhoone ittiin guguddisnu itti goonu san booda suutuma jedha akkan ammaan kaan gidduu isaa osoo tuquu baannee bareeda akka zayitiin keessan seenne akkanuma suuta itti garagalchinaa jechuu haga inni diimatu kun amma cinaan isaa diimataa jira
dinnichi bilchaata waan ta'eef ruuzumatu bilchaata jechuudha. Ammas biratti kunoo sutuma akkana eegaa garagalchina. Hunda waddee waliin ga'ee jira. Amma haga inni nu qoru maal goona? Kaasii argaman kanneen hunda isaatu kattafnee qopheessinaa jechuudha. wantoota na barbaachisu kattafee geessee jira. Amma mixbashaa keenya irra kennee kabira maal goona? Zayititti goona. xiqqoo gannee uttiin eenna. Jira mixbashaan amma maal goona? Shunkurtii dura kattafne san shunkurtii beekaa akkana akka kattafee beekaa akkana dheeressee kattafee. Egaa shunkurtiin keenya akkana ta'e booda zayita seeraan itti geessine tigoona kunuun shunkurtii akkana ta'u kumaan yoo adda boba'aa gagal'isee kattafee qumatiidhaan jechuun san booddee maal goona timaatimii isaan itti goona. Samboodee zinjibila qullubbii dura kattafe tigoona jechuudha. Amma sambooda maal goona qimamii duratti isin himee hunda isaatu tigoona. Amma egaa kanatti kattafee booda bishaan xiqqoo isii bishaan ho'aa irra buufne san booda kunoo haga barbaannu irraa itti goonaa jechuudha. Hayyee amma isa itti naqxanii egaa hagana kattafee booddee maal gootu barbaree duratti isaan amma tigoonaa jechuudha. Amma maal goonaa eega barbareedhaan xiqqoo akkana wal fudhatee booda bishaan hin guddisnu bishaanuma xiqqootti godhe bishaan xiqqootti gootanii san booddee amsuuda gurraacha duratti isaan error firfirsitu. Amma haga inni bishaan agartan kana xuuxee like sirriitti illee xuuxee oduun taane bishaan kun irraa gad hir'atutti akkanumatti kattafsiistu jechuudha. Hayyee kun bishaan illee fixatee jira yaada waan bishaan qabu fakkaata. Fixatee jira akkana maraqa xiqqoo hambifachuu waan qabuuf itti goone maraqa sanii dhiisnee fi baala kan afaan oromootiin namni beektanaa himaa afaan amaaraatiin sigaa mixbashaa jedhaniini dhumarra isitti goone jechuudha. Amma ibidda kiyya dhaamsee jira bakka geessee jira dhandhamni isaa isinii hima. Okay kun kana fakkaata nyaanni hadhaan hojjadhe kun akkuma agartan akkana jira laafaadha baay'ee mi'aawudha baay'ee namatti tola. Aannan waliin kun aannanis qopheessee jira aannan hojii fayyadamtu jechuudha. Mee dhandhamni isaa isiniif hima. Bismillah.
ما شاء الله نيوت أجايبات ما شاء الله. سو إسن اللي ما نكيساني فوجتني نياتني أكم أكتئ صونا همتني وصونا برستاني بائنا جمتشيسا يوتيوب كان مو سو شير قوتاني كيسانو ما مالش وانتا غاري وانتوتا نما برسيسان فوندرت مو أنا رفويسي وان برا في دودان راجي تشول أيو سناف شير قوتاني نججبيسيتان kanaafuu sheer godhaa isiniin jedha kabajaan isin gaafadha soo wanti ana dhaqabadhii dhufeessa kana fakkaata isin nu jiraadhaa bakka jirtanii nageenyi rabbii isin irratti haa jiraatu. Assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatu.